Isaanii hunda tokko beeksisuu hin dandeenye waan taaneef, gabaabseetuma waa sabichaa irraa ilaalla. Nama irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Tokkoffaa isaadhaa, hajjiin kun guyyaa qiyaamaa nama yaadachiisa. Akkamitti guyyaa qiyaamaa nama yaadachiisa hajjiin kun jennaan, namni hajjii deemu yeroo manaa bahu nama aanii isaa kana, fira isaa, biyya isaa itti dhaammatee deema jechuudha. Itti dhaammatee akka nama lamuuf hin deebineef, yoo deemni irra jiraates deemii kana kan irra jira isa kaan barreessuudhaan, isa kaan himuudhaan, waan jiru hunda isaa خلاص akka nama lamuus hin deebineef يخرج مودعا kanaaffataa haala ta'een mana isaatii. Edaa guyyaa wahiituu dhufaa, guyyaan gaafa namni nama sanaaffatu jechuu wahiitu asumarraa yaadatama jechuudha. Garuu kan hajjii kun kajeellaatu jira deebii keessatti. Namni hajjii keessatti yeroo nama isa geggeessu kan ahli isaa kan biyya isaa fira isaa yeroo itti dhaammatee yeroo deemu kajeellaa qaba deebi'uu keessatti jechuudha. Irra hedduu zanni isaadhaa yooman deebi'a hamman deebi'utti jedha sumaayyuu fa'a yeroo. Laakiin gaafa wal sanaabbatan wayii ahli ofii, fira ofiitii fi biyya ofiidhaa guyyaa sanaabbatan wayiitu jira. Guyyaa walii geessan wayiitu jira, laakiin deebi'uudhaan maletti gaafa ruuhiin nama keessaa fuudhamtu san gaafa sana walii geessuudha, laakiin deebi'uun hin jiru. Awwaluma isaa jechuudha. Hajji yeroo dhuma awwaluma yeroo nuti yeroo nama sanaabbatu maal yaadachiisa? Onni kun sanaabbannaa gaafa ruuhiin nama keessaa fuudhamtu sanayyii nama yaadachiisa jechuudha. Haala gaarii ta'een nama gaafa geggeeffamu Rabbi nu haa taasisu. Thumma hajjiin namni hajjii deemu bakka miiqaataatti يغتسل ويتطيب, dhiqateetii urgooftuu dibataa, achii ka'eetii uffata ihraamii isaa uffata. Inni dhiqataa, urgooftuu dibataa, urgooftuu qaama isaatti dibachuu danda'a, uffatatti hin dibanne malee, achii ka'eetii haramata jechuudha. Kunis maal nama yaadachiisa? Mayitaa dhiqanii, dhiibatti godhanii, urgooftuutti godhanii kan geggeessan kanatti nama yaadachiisa jechuudha. Kafana uffata adii nuti agarru kana itti maranii jechuudha. Yeroo geggeessan sana nama yaadachiisa. Muhrimeen yeroo dhiqatee, urgeeffatee, uffata ihraamii uffatu kana isa gaafa du'anii dhiqamanii kafanii namatti uffifamu sanayyee nama yaadachiisa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa. Allahu akbar. Hajjiin namni hajjii deemu eega haramee, eega Makkaan gahee, yeroo xawaafa godhu keessatti ittibaa waan jedhamutu jira. Awwala xawaafaa. Xawaafa booda isaa taa'ee jiru keessatti gogaa jalaan fudhachuutu jira. Qullaa of hambisuutu jira. Qullaa hafuu kanarraa ibsi maaltu yaadatama? Maaltu irraa fudhatama? Qullaa hafuu isa gaafa isin kun illee xiqqoodha. Qullaa hafuu si xiqqoo kana. Laakiin qullaa isa gaafa qiyaamaa namni fuuldura Rahmaanitti waliin qabamu isa jechuudha. Hufaatan, uraatan, ghurlan jedha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qullaa hafuun xiqqoon kun qullaa hafuu isa guutuu ta'e guutuu guutuu isa gaafa qullaa hafan walii nama yaadachiisa. Subhaanallah. يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. عائشة مالك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم النساء والرجال جميعا. عائشة رضي الله عنها namni guyyaa qiyaamaa fuuldura Rahmaanitti walitti qabamaa jedha ergamaan alayhi salaatu wassalaam. Qullaa haala ta'een, caammaa haala hin qabneen, isuma silaa hattanate kitaanni isaadhaa haalatti deebi'een fuuldura Rahmaanitti walitti qabamaa jennaan Aishaa yaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartiinis dhiirrinis hundinuu qullaa yaa'uu jetteen yaa yeelloo koo eessa qonna qareette. Subhaanallah. Jennaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaa Aishaa jedheen al-amru ashaddu jedheen min an yanzura ba'duhum ilaa ba'din dubbiin jabaadhaa bar jedheen gariin garii isaanii ilaaluurraa dubbiin jabaadha. Yeroo wal ilaalan miti jedheen ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan qullaa hafuun xiqqoon kun qullaa hafuu guutuu isa gaafatii isa gaafa qiyaamaa sana nama yaadachiisa jechuudha. Subhaanallah. Allahu akbar. Subhaanallah. Erga namni hundinuu karaa Arafaa deemee jedhee zahmaa jabaa sana keessa, aduu jabaa sana keessa hundinuu dirree tokkicharra yeroo inni dhaabatu guyyaa Arafaa alhajju Arafaa kan ergamaan Rabbii jedhan sana alayhi salaatu wassalaam. Hajjuma jechuun irra guddaan hojii hajjii Arafaa dhaabbachuudha kan ergamaan Rabbii jedhan sana alayhi salaatu wassalaam. Inni kun maal nu yaadachiisa? Isa namni guyyaa qiyaamaa dachee tokkittii irratti walitti qabamu sana nu yaadachiisa jechuudha. Subhaanallah. Namni hajjiin godha jedhu ardii Arafaa irraa hin hafu, hin hanqatu. Ardii Arafaa irra dhaabbachuu hafnaan hajjiin isaa hafeera. Eenyuun achirra gahuu qaba. Fi sa'iidin waahid dirree tokkittii keessatti isii gaafa Rabbii subhaanahu wa ta'ala ganaa jechuudha guyyaa qiyaamaa isa gaafa Rabbii walitti nama qabu sanayyii nama yaadachiisa jechuudha. Inni sunis walgahiin guyyaa Arafaa sun walgahii guyyaa qiyaamaa sanayyii nama yaadachiisa. Guyyaa gaafa halumuu ilaa rabbikum jennaan kottaa karaa Rabbii keessanii jennaan namni hundinuu ka'uu jechuudha. يومئذ يتبعون الداعية لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. أكا أكل من قنامتي كأدني قنامتي قافت حساسي ملئ ولن قلت يا ربي سبحان الله. Sagaleen hundinuu Rabbii gadi godhatteeni hasaasii yoo ta'e malee, hasaasuu yoo ta'e malee kabiraa hin dhageessu jedha Rabbii subhaanallah. Waqifuuhum innahum mas'uuluun ka Rabbi jedhu sana gaafasi. Dhaaba hin gaafatamanii bakki bakka dhaabbiiti. Ayyaama hajjii kana keessatti yeroo Arafarra dhaabbatne namni hundi jechuudha. Dhaabbii guyyaa qiyaamaa sanayyii nama yaadachiisa. Namni hundinuu hajjii yeroo godhu kana dhiirri mataan isaa qullaa tahuu qaba. Waa haguuggatuu hin qabu. Aduun yoo akkam gube waa mataarra buufatu ilaa yoo ta'e malee jechuudha. Guyyaa qiyaamaa tadnu shams aduun gad namatti dhiyaatti. Wanni aduurraa nama tiisu hin jiru. Aduun gaafa tiisu illee jechuudha. Aduun gaafa Arafaa sun illee aduu gaafa qiyaamaa sana nama yaadachiisa. Namni hundinuu ni hunda. Hadhallee dachee Arafaa irratti illee namni bishaan walitti naqee walii qabbaneessa. Ilaa walirra qaba waa fayyaduu hadheessu malee jechuudha. Gaafa qiyaamaa sana immoo aduun namatti gadi dhihaatti jedhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qadrii miilii tokko raawwiin hadiisaa maal jedhe? Miilii kan waan ittiin kuulii kuullatan sana ta'ee fi miilii isa kan masaafaa ardii ta'ee awwaliin barre jedhe. Miiliin isin ittiin kuulii kuullatan murti kuulii baay'ee xiqqaatan. Isin hundi kan masaafaa ardii miil isin jedhamtu kun immoo yoo danattee danatte kiiloomeetirii 2 hamma kana aduu namatti dhihaatti jedha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Quduraa Rabbiitiif malee Rabbumatu dandeettii namaa kennee nama kana akka inni baqee hin dhumne taasise malee gaafa sana. Akka ulamaan jedhan aduun hamma jirtu kun taakkuu tokko bakka hamma jirtu kanarraa osoo hadha gassitte jedhan, taakkuu tokkitti nama kana baqsiteefitti jedhan har'a jechuudha. Gaafa sana immoo qadrii miilii tokko namatti dhiyaachuu wajjin namni hin baqudhaa kiyyaara hin hunda hunnoo isaa keessatti namni wal dhaba. Kan hunnoon lafaa ka'ee jilba gahu jira, mudhii gahu jira, dhufee morma gahu jira, kan luga gahutu jira. Rabbi najaa nu haa baasu. Subhaanallah, warra gaaddisa arshii jala dhaabbatu Rabbi nu haa taasisu. Egaa abdiin Arafaa sun isa kanayyii nama yaadachiisa jechuudha. Subhaanallah. Allahu akbar. Kan Arafaallee xiqqoodha. Eega zawaalaa fi hamma aduun seenutti kan dirree qiyaamaa immoo guyyaa guyyaa laafaa miti. Guyyaa kaafira irratti jabaa ta'e, guyyaa 50,000 jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate jechuudha. Nama mu'mina irratti laafaadha malee mu'mina Rabbiin irratti laaffisu narraa Rabbiin haa taasisu. Rabbi jararraa nu haa taasisu. Ya Allah. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا إلى الأبرار. Yeroo waa nama nyaachisanu Rabbumaa jechaa isin nyaachisaa irraa barnuti. Miindaa isinirra barbaaduufi miti, galateeffannaa isinirra barbaaduufi miti jedhaniiti nuti gartanii Rabbii keenya irraa sodaanna yawman cabuusii jedhan. Yawman cabuusan qamxariira jedhanii. Yawman cabuusan qamxariiraa kan gariin tafsiiraa qamxariirii kana yawman xawiilitti fassareera gariin jechu. Dheerina isaa keessatti gariin waggaa 100llee jedhan, 300llee jedhan, kun waggaa 50 jedhanii. Alaa kulliin guyyaan guyyaa jabaadha, mu'mintoota irratti immoo laafaadha. Egaa maal barbaada jennaa? Isticdaada barbaada. Guyyaan kun qophii barbaada jechuudha. Qophaahuu barbaada, ihtimaama barbaada jechuudha. Hajjiin. Mawqifni isaa hedduun waa'ee guyyaa qiyaamaa nama yaadachiisa. Waan guyyaa qiyaamaa nama yaadachiisa. Irra guddaan wanni karaan badii kun ittiin argamaa jiru, badiin argamaa jiru, macsiyaan argamaa jiru, jallinni argamaa jiru, irra hedduun isaadhaa guyyaa qiyaamaa waan jedhamu sanatu irraanfatamuudha jedhu lamaa'een. Rahimahullah, warra deeme Rabbi rahmata haa godhuufi, warra jiru Rabbiin haa tiisu. Guyyaa qiyaamaa kana irraanfachuutu iyyuu duuba jal'inaafis akkasuma daangaa dabarfachuudhaafis waa hedduudha sababa ta'e jechuudha. Guyyaa hisaabaatu jira, guyyaa qormaataatu jira, guyyaan waan xiqqoo irratti qoratamu, guyyaa waan guddaa irratti qoratamu wahiitu jira. Guyyaan hojii kiyya irratti qoratamu wahiitu na fuuldura jira. Isa sana irraanfachuutu iyyuu badiidhaaf sababa ta'ee karaa ta'e jechuudha. Guyyaa qormaataa sana irraanfachuun musiibaa guddaadha. Otuu guyyaan sun yaadatame silaa furmaanni waa hunda keessattuu argamaatuma deema. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam awwala yeroo da'waa godhu waa'ee qiyaamaa kanaan da'waa nama godhaa ture kun jechuudha. Awwaluma ergamaan Rabbii ergama alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? والله لتموتن كما تنامون ولا تبعثن كما تستيقظون ولتحاسبن على ما تعملون وإنها لجنة أبدا أو نار أبدا، إلى كما ربي عليه الصلاة والسلام. والله إذن ندوت أكما رفاتا ولدت أكما رفاتا وفوق نما نبرت waan yookiin yommuu rafaa nuti akkuma kanatti duutu ergamaa alayhi salaatu wassalaam ooma nuti argaa jiru kana. Ammoo ni kaafamtani du'arraayiti akkuma dammaqaa jirtan kan hirribarra. Hirribni kunuu du'arraa lakkaa'amaami. Akkuma immoo hirribarraa dammaqaattan kanatti akkuma kanatti immoo kaafamtani, waan dalagaa jirtan irratti immoo ni qoratamtani wallaahi ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eega qoratamtani yoo immaa karaa jannataa, جعلنا الله من أهلها، ورئيسها ربنا تائسون تكا ور كرا عذاباتي رقم ربي عليه الصلاة والسلام. كنافو guyyaa qiyaamaa yaadachuu qabna. Guyyaan guyyaa jabaadha. Guyyaan guyyaa ulfaataadha. Namni guyyaa qiyaamaa yaadatu gubboo namaan kennu, gubboo sin fudhatu. Namni guyyaa qiyaamaa yaadatu nama sin miidhu, morma dhumallee hamma humna qabaate nama miidhama. Namni guyyaa qiyaamaa yaadatu nama miidhu. Guyyaa qiyaamaa irraanfachuutu iyyuu nama miidhaatti nama geessa. Arrabaan isa ta'u, qaamaan isa ta'u, horiidhaan isa ta'u, waa biraatiin isa haa ta'u jechuudha. Namni guyyaa qiyaamaa yaadatu hanna ni hasaama nyaatu irraanfii guyyaa qiyaamaa jedhamanni hannatti nama oofu jechuudha. Akkasuma namni guyyaa qiyaamaa yaadatu huquuqa namaa irratti illee ictidaa'an ta'u, daangaa namatti dabarfatu, namarratti roorrisu jechuudha. Walumaa galatti hajjiin tazkiratun alaniyatun waadixa. Hajjiin yaadannoo ifa ta'ee mul'ataa ta'e jechuudha. Guyyaa qiyaamaa bareecheetii nama yaadachiisa. Nama muslimaa hunda guyyaa taasisaa jechuudha. Maal anna hunaaka yawman sanarji'u fiihi ila Allah. Guyyaa wahiitu jira kan nuti isa keessa kan Rabbii deebinu jechuu kan nama mu'minaa hunda yaadachiisu jechuudha. Hajjiin guyyaa akhiraa nama yaadachiisa. Hajjiin kun akka waan namaan jedhuuti jedhan. Maal namaan jedhe? Istayqid yaa muslimu, yaa muslimaa dammaqii. Dammaqi, Rabbiitiin siif gaha. Istayqiz yaa mu'minu, yaa mu'minaa dammaqi. Laa tuujadu lahzatun fi hayaatik illaa wahiya tusajjal. Lahzaan tokkolleen argamtu jiruu kee keessatti yoo barreeffamaa jiraatte malee sirratti barreeffamaara. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum ta'maluuna jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan isin hojjettanu nuti barreessuutti jirra, rusula keenyatu barreessuutti jiru jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walumaa galatti hajjiin waan guyyaa qiyaamaa akka gaariitti nama yaadachiisa. Egaa waa sadi wahii sila haasa'uun ture, khutbaa keessa dhaggeeffadhettu sa'aatiin deemeera waan ta'eef, Rabbiin tola isaa keessaa, rahmata isaa keessaa, ayyaama isin dabarfame kana, ayyaama imaanaa kana yeroo itti milkaa'ee dabarfate irraa Rabbiin haa taasisu. Yeroo itti milkaa'ee dabarfate irraa Rabbiin haa taasisu. Warra hajja irraa Rabbiin hajji isaanii haa qeebalu. Yaadota hundarraa Rabbiin hajji isaanii haa taqabbalu. يا رب العالمين، اللهم تقبل من الحجاج حجهم. يا رب، حج isaanii irraa qeebalu. يا رب، warra hajjiin deemin hundumaa، يا رحمن يا رحيم، warra beekun warra hin beekne، يا رب يترزق. يا رب العالمين، يا رب، رحمني kee bal'aadha, ardiin kee sunis bal'aadha, nama hundaafuu ni bal'ata. يا رب، warra hajjiin godhi، يا رب، يا رحمن يا رحيم، حجا مبرور يا رب نرزق. Warra hajjii godhati immoo، يا رب، itti nu deddeebisi. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، hajjii tokko lamaa miti, 40 50 warra hajjan Rabbi nu haa taasisu. Umrii isaa hafe keessatti warra hajjan Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سلام على المرسلين.